ummata najaafi kana hoo danda'ame qabu hoo dadhabe immoo akkaataa ittiin dhufan sana isaan rukutanii ajjeesuun jannan anaaf qophiidhaan jedhan nuti ibsa gaddaa baasnu hin qabu because ganaadha lola keessatti immoo ajjeesuunis duunuunis kan jiru. Now they fear another conflict could erupt again. በሰላም እንቅልፍ አይተኙም እሱን በማሰብ እና አሁን ወደፊትም ወደ ኋላም ሰላም ለማግኘት በጣም ብዙ ጥቃት ያጋጥሙናል ብለው እየፈሩ ነው አሁን። Oduuteenya jalqabaatiin Dirree Dhawaatti waraanni guddaan amma booda gaggeeffamuufi jedhame. Koomishinarri poolisii Dirree Dhawaa Alamuu Magraa waraana bilisummaa Oromoo ajjeesuudhaan jannata galuuf akka jiranii siman. Tibbana waraanni bilisummaa Oromoo Dirree Dhawaatti heddummaachaa dhufuu hordofee koomishinarri poolisii magaalattii waan isaan dubbatan bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin mootummaan Kaanaadaa TikToker Adoonaayi hatattamaan akka gadhiifamu mootummaa Itoophiyaa gaafachuun himame. Guyyaa tokko dura kan hidhame TikTokerri guddaan Itoophiyaa Adoonaayi waa'een isaa ijoo dubbii yeroo tahaa jirutti faallaa kana ammas TikTokeroonni biroo 3 ol hidhamaniiru. Hidhaa TikTokeroota hammaatee bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin hidhattoonni haaromni TPF naannoo Tigraay keessaa TPLF buqqaafnu malee of duuba hin deebinu jechuun waadaa galan. Gareen waraanaa Tigraay dhiyoo TPLF irraa fottoqe miidiyaa idil addunyaa chaanaalii afuraffaa waliin afgaaffii cimaa taasiseera. Gaazexeessaa idil addunyaa Affaaritti argamee garee kana dubbise gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan Olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma geessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka qaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aatti isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Dirree Dhawaatti waraanni guddaan amma booda gaggeeffamuufi jedhame. Koomishinarri poolisii magaalaa Dirree Dhawaa Alamuu Magraa waraana bilisummaa Oromoo ajjeesuun jannata galuudhaaf akka jiran himan. Tibbana waraanni bilisummaa Oromoo Dirree Dhawaatti haala argamee hin beekneen haleellaa raawwachaa dhufu hordofe koomishinarri poolisii magaalattii ibsa kennan. Mootummaan dhimma kana irra deddeebiin keessumaa waraanni bilisummaa Oromoo Dirree Dhawaatti babal'achuu dhoksuu barbaadus as dhiyoo woboon akka Dirree Dhawaa gahe ofiif amaneera. Dhimma waraana bilisummaa Oromoo deddeebiin kan kaasu koomishinarri poolisii Dirree Dhawaa Alamuu Magraa tibbana afgaaffii miidiyaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa Dirree TV waliin taasiseen waraanaan wal qabatee wantoota bakka biraatti dhagahaa turre hedduu as fiduudhaaf woboon dhufeeraa jedhan. Poolisii naannoo Somaalee daangaa Dirree Dhawaa cabsitee dubartii ulfaa ajjeeftu kan jajan koomishinarri kun faallaa kanaa waraana bilisummaa Oromoo yoo himatan akkas jedhu. Shaneen namoota hedduu qalanii kaan ukkaamsanii fudhachuun miliyoona gaafachaa turan jechuun taateelee Oromiyaatti raawwatamaa turan akka fakkeenyaatti kaasuun amma immoo Dirree Dhawaatti sana fiduudhaaf dhufaniiru. Dirree kan dhufaniif ammoo gareen shanee bareechuudhaaf miti jedhan. Gareen waraana bilisummaa Oromoo akkuma Dirree Dhawaa seeneen milishaa fi barsiisaa tokko haala suukanneessaadhaan ajjeesaniiru jechuun akka mormaa qalan himatu. Koomishinarri poolisii kun ajjeechaan gahee kanaan raawwatame uummata kanaaf hin malu kan jedhan qondaalli poolisii kun gocha garee kanaa mee ijoollee miidhamtoota kun boru maal jetti laata jechuun gaafataniiru. Akkamitti woboon akka Dirree Dhawaa seenees yoo ibsan shaneen tun karaa lamaan dhufte tokko ammoo qawweedhaan dhufe kaan immoo piroopoogaandaadhaan kan dhufeedha jedhan. Alamuu Magraa namichi qawwee qabatee dhufe Jaal Harargeedha kan jedhu koomishinarri poolisii Dirree Dhawaa kun Jaal Harargee faana qabsoodhaaf Eertiraa kan ture gumaa saaqataa immoo miidiyaa irraan piroopoogaandaa nurratti baneera jechuun himatan. Gumaa saaqataa shanee faana hin turre yoo jedhamee haa dhufu jechuun gaafatan. Piroopoogaandaan gumaa poolisoota ajjeefamaniif maaf ibsa hin baaftan jechuudhaan nurratti kee kan jedhu qondaalli poolisii kun diinni alaa nutti seenee milishaa keenya ajjee
ajjeese osoo haaloo hin bahatin osoo opereeshiniin hin xumuramin ibsa baafnu hin qabnu jedhan Koomishinarri Poolisii Dirree Dhawaa Alamuu Magraa. Asitti qondaalli poolisii kun sababa ibsa baasuu didaniif yookaan poolisoota ajjeefamaniif ibsa baasuu didaniif yoo himan lolli shanee waliin eegalle ganaadha jechuun waraana gama bahaatiin itti fufuudhaaf akka jiran ibsan. Egaa beek diinni galee milishaa keenya ajjeese barsiisaa keenya ajjeese milishaa sadaffaa dabalee ijoollee poolisii lama ajjeese as keessa sosso'aa jira. Opereeshinii osoo hin xumurin nuti ibsa gaddaa baasnu hin qabu. Because ganaadha lolli. Lola keessatti immoo ajjeesuunis duunuunis kan jiru. Gareen waraana bilisummaa Oromoo hojjettoota Chaayinaa 4 akka butanillee kan dubbatu Koomishinarri kun wanti nu biratti adda godhu immoo hidhattoonni kun hojjettoota butanii wayita qarshii gaafatan nus akkaawuntii isaan ergan sana ilaallee qabuudhaan uggurreerra hojjettootaas qarshii malee baasuu dandeenyeerra jedhan. Gaduma deemuun immoo nama ajjeesuun jannata akka isaan galchu kan himan Koomishinar Alamuu Magraa akkas jedhan. Immoo garee nama qalee ajjeesu atis karaa isaan dhufan sanaan yoo ajjeefte jannata ni seentaa jedhan. Ani jara sana yookaan waraana bilisummaa Oromoo yoon ajjeese jannanni naaf qophiidha jechuun waan ajaa'ibaa dubbatu. Uummataan ajaa'ibe kana hoo danda'ame qabu hoo dadhabe immoo akkaataa ittiin dhufan sana isaan rukutanii ajjeesuun jannan anaaf qophiidhaan jedhan. Nama akkanaa kanaan nama ciibsee kana. Wanti beekamuu qabu qawween hidhanne ittiin boonuudhaaf miti kan jedhan Koomishinarri kun ittiin ajjeesuu fi ittiin lollee diina keenya fixuu fi jechuun deddeebiin ajjeechaaf dhaadataniiru. Waraana bilisummaa Oromoo hammeenya isaati kan jedhu bal'inaan kan tarreessu qondaalli poolisii kun kan nama dibu waboon maqaa Oromoo baatanii wayita deemanis nama saalfachiisaa inumaa Oromoo dura ajjeesanii jechuun simatu. Waboo nama hawaasa nagaa harka duubatti hidhee dararu jechuudhaan himatanii jara kana ajjeesuu immoo seerri naaf hayyamaas jechuun deddeebiin ajjeechumaaf waraanaaf dhaadatan. Gama biraatiin karaa ittiin waboo qaban yoo himan immoo bilbillee fi itti haasawaa lookeeshinii isaanii hordofne haaloo bahachaa jirraas jedhaniiru. Gumaa Saaqqataafaa garuu kana faalleessanii anaaf kantiibaa maqaa balleessaa turaniiru. Kana qofaa miti gumaan muumicha ministeeraa koo illee arrabsaa jira jedhan. Magaalaa teenya warri maqaa balleessan garee durriyyoota jaarsa yookaan jaartii hin qabneedha kan jedhan Koomishinarri Poolisii Dirree Dhawaa kun miidiyaaleen idilee seeraaf heera qaba. Miidiyaan hawaasaa immoo gadhiifama bakka durriyyoonni akka gumaafaa irratti wal gahan jechuun arrabaan namoota aktivistii ta'an dhukkee irraa kaasaniiru. Gama biraatiin gaaffiif deebii kana keessatti maqaan isaa deddeebiidhaan kan kaafame Gumaa Saaqqataa immoo dhimma kanaaf deebii laataniiru. Gumaa Saaqqataa deebii gabaabaa miidiyaa hawaasaa isaatiin laataniin ani hin sobu baay'een gaddee jedhan. Wanti baay'een ajaa'ibe immoo namoonni biyya tana hoogganaa jirra jedhan dadhaboo ta'uu isaaniiti kan jedhu Gumaan garuu beekumsaa fi odeeffannoodhaan sadarkaa kanatti gadi bu'oodha yookaan hiyyeeyyiidha. Warra beekumsa hin qabne tahan jedhe yaadee hin beeku jechuun jarri maqaa isaa deddeebiin kaasan kun wallaaltoota akka ta'an himan. Gumaa Saaqqataa. Gumaa Saaqqataa maqaan isaa kantiibaa fi koomishinara olaanaadhaan deddeebiin kaanaan deebi'ii wayita kennan dhimma Eertiraa irraa gale jedhuuf immoo namoonni miiliyoonaan lakkaa'ama miidiyaa hawaasaa gubbaatti na beekan yeroo jijjiiramaa eessa akkaan ture ragaa bahuu ni danda'u jedhan. Gaaffiif deebii sana keessatti koomishinarri olaanaan kun gumaan ani Eertiraa irraa hin galle yoo jedhe gabbee haa dubbatu jechuun gaafatanii turan. Dhimma kanaaf deebii kan kennan Gumaan immoo akkas jedhan. Gaazexeessaan dhugaadhaaf dhaabbate qajeeltowwan gaazexeessummaa qabu yoo jiraate ani gadi bahee dhimma kanarratti dubbachuudhaaf qophiidha. Oduu biraatiin mootummaan Kaanaadaa tiktaakar Adoonaay hatattamaan akka gadhiifamu mootummaa Itoophiyaa gaafachuun himame. Guyyaa tokko dura kan hidhame tiktaakarri guddaan Itoophiyaa Adoonaay waa'een isaa ijoo dubbii yoo ta'u faallaa kanaa ammaas tiktaakaroonni biraa 3 ol hidhamaniiru jedhame. Tibbana Itoophiyaatti tiktaakaroonni maqaa gurguddaa qaban tokkoon isaanii funaanamanii hidhaatti guuramuu eegalaniiru. Haaluma kanaan tiktookara beekamaa Adoonaay Biraanee Hayila Mikaa'el poolisii federaalaatiin guyyaa tokko dura jechuun guyyaa roobii to'atamee ture.
dhiyoo Kaanaadaa irraa gara biyyaatti kan galee fi Saggit Fammisiin miiliyoonota biratti kan jaallatame Adoonaay guyyaa tokko dura isaaf jaalallee isaa beekamtuun Jaanii jedhamtus to'atamanii turan. Addatti hidhamuun Adoonaay hedduu biratti gaaffii yoo kaasu poolisiin federaalaa immoo namni kun tiiktaakaroota dhiyoo hidhaman kanneen qullaa tiiktaak awwaardi gubbaatti mul'atan waliin hariiroo qabu jechuun ibsee ture. Kaleessa dhimmi Adoonaay kun ilaalamee guyyaa 14f qorannoon akka irratti gaggeeffamuuf murtaa'uun immoo gabaasa biraati. Hidhamuu Adoonaay booda harmeen isaa yaada BBC afaan Tigreetiif kenniteen ilmi isaanii badhaafamuudhaan kan malee hidhamuudhaan akka hin malle ibsite. Adoonaay ilma sabaati homaa hin ta'u ilma Itoophiyaa qulqulluudha jedhan aadde Ababaa Gabruu. Hidhamuu isaa wayita dhagaan deessa isaa waan hin ta'eef sodaadhus hanga seerri jirutti homaa hin ta'u jechuun dubbatan. Hidhamuu isaa wayitaan dhaga'u ilmi koo maal balleesse maal godhee jedheen gaafadhe. Ilmi koo nama waan gaggaarii raawwatudha jajjabeeffamuu fi badhaafamuu nama qabudha jedhan. Wanti inni jedhu akka maleetti yeroo hubatamuu fi hiikamu wayita dhagaan gaddiitti dhaga'amuus ibsan. Ilmi koo biyyaa baqachuu hin jajjabeessu Itoophiyaa nan gargaara jedhee dhufuu isaatti ammoo baay'een gammadaa kun immoo kennaa rabbiitii jedhan. Badhaasa tiiktaakaroota isa guddicha torbaanota dura Finfinneetti gaggeeffameen tiiktaakara cimaa fi dameewwan dorgommii birootiin badhaasota 4 ol kan injifate Adoonaay roobii dabre ture to'annoo jala kan oole. Miidiyaa hawaasaa gubbaatti yeroo gabaabaa keessatti beekamtii guddaaf dinqisiifattoota hedduu kan horate abbaan Saggit Fammis hidhamuu isaatiin wantoota lamaatu eegamama. Mootummaan to'atee harkaa qabu yookaan nama kana hatattamaan gadhiisu yookaan ammoo biyyaa ari'uudha jedhamee tilmaamama. Sababiin kana immoo mootummaan Itoophiyaa akka lammiilee isaa kan biroo Adoonaay irratti murtee dabaa dabarsuudhaan mana hidhaatti yeroo dheeraa hin dararus jedhamee eegamama. Dargaggeessi xiqqummaadhaan biyyaa bahe kun waggootaaf Kaanaadaa waan jiraateef ammatti paaspoortiin isaas Kaanaadaa waan ta'eef mootummaan Itoophiyaa Adoonaay akka lammiilee biraa hidhaa tursiisuu akka hin dandeenye ni eegamama. Dhimmuma kanaan wal qabatee abbaan Adoonaay kaleessa imbaasii Kaanaadaa Finfinnee jiruuf ergaa erganiin mootummaan Itoophiyaa ilma keessa waan hidheef dhimma isaa hordofaa jechuun hubachiisaniiru jedhame. Ergaa gama imeeliitiin ergeen abbaan Adoonaay lammii Kaanaadaa waan ta'eef hidhamuu isaa imbaasii Kaanaadaa beeksiseera jedhameera. Imbaasiin Kaanaadaatis battalatti ergaa kana fudhachuudhaan mootummaan Itoophiyaa dhimma Adoonaay hatattamaan qoratee lammii isaa kana akka gadi lakkisu gaafachuun ibsameera. Oduudhuma wal qabatee namoonni miidiyaa hawaasummaa gubbaatti gocha duudhaa uummataa Itoophiyaatiin ala ta'e raawwatan to'ataman. Qajeelchi waliigalaa poolisii Finfinnee namoota miidiyaa hawaasummaa tiiktookiidhaan gocha duudhaa uummataa Itoophiyaan ala ta'e raawwatan to'achuun qorannoo irratti eegaluu beeksise. Maqaa tiiktookii Liiljee jedhamuudhaan kan of waamu Goygarkoot Wiyyaawilii fi isa waliin gocha qaanee isaa kana raawwachaa kan turte Haliilee Gibboo Ayyaanaa kutaa magaalaa Lammii Kuraatti to'atamu poolisiin Finfinnee ibsa gama miidiyaa hawaasaa isaatiin maxxanseen hubachiise. Gama biraatiin maqaa tiiktookii isaa Pireezidaantii Maammee jedhuun kan of waamu Baharuddiin Musammaa ergaa aadaa fi duudhaa biyyaa waliin hin deemne dabarsuu isaatiin kutaa magaalaa Booleetti to'atamu poolisii magaalaa Finfinnee beeksiseera. Oduu biraatiin hidhattoonni haaromni TPF naannoo Tigraay keessaa TPLF buqqaafnu malee of duuba hin deebinuu jechuun waadaa galan. Garee waraanaa Tigraay dhiyoo TPLF irraa fottoqe miidiyaa idil addunyaa chaanaalii afraffaa waliin afgaaffii taasiseera. Haaluma kanaan gaazexeessaa beekamaan idil addunyaa naannoo Affaar moggaa Tigraayitti argamuun hidhattoota TPF dhiyoo ijaaraman irratti dookumantarii gabaabaa hojjete maxxanseera. Gaazexeessaa Jamaal Usmaan naannoo Affaaritti dookumantarii cimaa hojjechuudhaaf akka imale AGM torbaan akka arraa kan gabaase yoo ta'u gaazexeessaan kunis garee kana bakka isaa leenjii fudhataa jiranitti argame erga dubbisee torbaan booda viidiyoon isaa halkan tokko dura gama TV UK guddicha chaanaalii afraffaadhaan uummata bira kan geesse yoo ta'u gama onlaayiniitiin eda immoo uummata bira dhaqqabdeetti. Yeroo baay'ee gaazexeessaan kun dookumantariiwwan ciccimaa kana hojjetu ta'us dookumantariin ammaa kun of eeggannoo cimaan hojjetame. Waggoota 15 oliif hojii miidiyaa keessatti kan beekamaniif biyyoota waraanaan diigaman keessa walakkaa dhaabbatanii viidiyoo dookumantarii garaagaraa hojjechuudhaan kan beekaman gaazexeessaan kun gabaasa amma maxxanse kanaan Itoophiyaa waraana haarawaaf yeroo qophaa'aa jirtutti garee waraanaa haaromni Tigraay cinaatti uumamuu kaasan. Abiyyi Ahmad ammatti ulaa galaanaatiif Eertiraa faana wal dhabaa akka jirus mirkaneessa. Jamaal Usmaan haasawaa Abiyyi Ahmad amma dura irra deddeebiin paarlaamaa gubbaatti taasisan Itoophiyaan ulaa galaanaa malee haftee mana hidhaa hin teessu kan jedhu yaadachiisuun walumaa galatti ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad
ammatti sababa hulaa galaanaa barbaadaa jiruuf diinota isaa Itoophiyaa keessatti isa dura dhaabbatan caccabsoo akka barbaadus ibsa. Wayita Abiy Ahmed hulaa galaanaatiif dhaadataa jirutti gareeleen akka Faannoo, TPLF fi Eertiraa waliin ta'uudhaan waraanaaf as garagaluus kan kaase. Kana jidduutti ammoo hidhattoonni garee TPLF dura dhaabbatan yookaan TPLF loluudhaaf jiran haaroonni naannoo Tigraay moggaa takkaan akka uumaman ibse. Haaluma kanaan hidhattoonni haaroonni as dhiyoo uumaman kun maqaan isaanii TPF yookaan Tigraay Peace Forces akka jedhaman kaasuun gareen kun isa TPLF Tigraay irraa buqqaasuu barbaadu ta'uu yaadachiise. Miseensonni waraanaa TPF miidiyaa kanaaf yookaan chaanaalii afuraffaadhaaf yaada kennan sababiin hidhatanii Affaar irraa loluudhaaf murteessaniif garee muraasa naannoo Tigraay dhuunfate kan TPLF jedhamu achi buqqaasuudhaaf akka ta'e himan. Gareen TDF irraa fottaquudhaan TDF falmuudhaaf qophaa'aa jiran kun haga TPLF buqqaasanii akka of duuba hin deebine kaasuun uummanni Tigraay nagaa argate nuti yoo duune homaa hin qabu jedhan. አይፋልን ያእኽለና በቃ ያእኽለና ንሕና ናብ ልምዓት ክንግስግስ እምበር በቃ ናብ ቃልሲ ያእኽለና ከሲርና ኢና ኢንተርፍ ኸሳራ ከሰይራ ኸውናለን ቃልሲና አብዝለና ኩናት ዘትርፍ ነገር የለም ያው ኩናት And a country is still recovering from the devastation of its last war is taking up arms once again. Now they fear another conflict could erupt again. በሰላም እንቅልፍ አይተኙም እሱም በማሰብ እና አሁን ወደፊትም ወደ ኋላም ሰላም ለማግኘት በጣም ብዙ ጥቃት ያጋጥሙናል ብለው የፈሩና አሁን أوزي بلعتنا 4 عامات حرشة يتحارسي بعد أخوينو تسلعو Kana jidduutti hawaasni Affaar magaalaa Abbaalaa jiraatan yaada chaanaalii afuraffaa kanaaf kennanii namoonni hedduun ammatti hirriiba hin rafan. Sababiin isaas sodaa waraanaa yeroo kamuu caalaa hammaatee ol ka'eeraa jedhan. Meejor Jeneraal Zawduu Kiroos qondaalli olaantuun TPF sababiin itti waraana haarawaa hundeessaniif garee duubatti hafoo TPLF guutummaatti balleessuudhaaf ta'uu himan. Garee TPLF haga aangoo irraa balleessinuutti nagaa Tigraay eeguun rakkisaadha kan jettu qondaalli TPF tun dhuguma gareen TPLF kun diinota Tigraay waliin ta'uudhaan ammas waraana biraatiif qophaa'aa jira. Ani kana hin amanu. TPF illeen gareen TPLF Eertiraa waliin ta'ee lola biraatiif qophaa'uu hin fudhatu. Kanaaf ammoo garee waraanaa ijaarrannee sochiitti seenne jetteetti.